Ijoollee dhiiraan barbaadaa ምናምን አንጀሌ ሲገለ አቺ ሌሊን አገናኘን እነስ ኩንስም ቤካችሁ ዱፋኒ አና ዋሲተ ያም እትሜረስ አና ከዋሲተውን ጀደን መጨረሻ ኪሰ ናና ሰውዲ ደ ስልኪ ቀየራቴ እነሱን ነምብርት ከነኩን ጣአተኒ መደ ሪያዳ ጣራ ጣኔስ አኔስ ጣኖል በይነ አቺን ጣአተኒ መደን ጣንሽ በቃ ነንጋፈደና አንጀሌ ቱሬን አንዴ ቢዝነስ አገለስ ጣም ቢታት እንደውም ቶርቢደር በነት መደን أمكو أنا من تتوقع تيجي أتقول لبده والله لازم أتقول لبدني وني قلتي أنا ما تكوسي قرانا ياتي قدوتي قرانا ياتو قرو كفلون مچان كون وتني ده موفينجو مچان كوني أبام بري كمان يبلا ما سوني إيسا ديسي نمني بري كمان يبلا كون نتقل شيء فيزان جلا ترى وين نقول واتسابيرا أنا فربي إيسا نهومي أما نتقل إنجاب بيان وجي كنا تجورا فيزان وتران قوانيسا دوچا كنا جافر جلا كي ديسي Vizaan jala mageenyaan namni kokkee nama qaba. Dhageessee atillee miskiina innillee miskiina. Garuu yoo dhibba miskiina taate isa hojjetaa turraa isaa kafalii kassariif. Mucaan eeffachuu dandeenya naa jabbeekaa. Mucaan eeffannaan hattuu jennee amma footoo zakazaknee irra teenya. Engadas dhageen ture tokkuma bira dhiyaatee ture gurbichi. Himatamee moo? Tokkuma. Himatamee moo? A'uuzu billaahi mina sheexaana jee. Birrii kana ofirraa kafalti. Nama cabacabamee. Aan mubee laakkootti ma wallahi sila qaatan kafaleef si galee aan kafale amma rabbi isaa argaa ulfeeffadhu kafale. Mubee carraanaa kennitaa. Mubee carraanaa kenna. Mucaan kun si birichi kan namaa ta'e kan keeti moo kan namaati birichi nama amantu ka jettu kun. Kan namaati kan mucaa firaati. Birichi si haa qaluu jedheen itti maa jiran. Inni birriirratti immoo firummaan hin jiru mucaan na himateera. Qoy amman gaaga. Hojii dhiisu. Mucicha tama kan namaati jettu sun utuu himateen suuman qaba ati namaan kun. Si gada siuma ammallee mucicha sana wanta dhaabu yoo karaa ittiin si ergatu dhabe biyyaa mana kee gubuu qaba. Sittani namatti maallaqa jalqaba harkaa fuutu. Ani illee haala namni jedhu saafoon hin dubbisate si balleessutti jechuudha. Eenyuun nama amantutti kan jedhu sirratti hin jedhe qabsoon sirratti. Ati maallaqa immoo sitti kennee ziidaanitti kennu. Amma ziidaan obboleessa kiyya kun bitaanis mirgaanis yoo yaamne si'umatti nu fiddi. Maallaqa kan keessi gaafachuu waan biraati. Sirriidha. Namni si nyaachuu danda'a eeyyen. Namatti kennite si nyaachuu danda'a. Sana waliin si gaafanna. Amma kan mucaasa kanaa obboleessa kiyya rabbi balaa kanatti si galche isa kana yeroo qabadhuuti amma dandeessu amma irraa kaffali birrii isaa kaffali kan keemmoo waliin itti adeemna. Kanuma namichi immoo isaa tokkummaa si biratti matamaadha jedhani. Yeroo ziidaan koo eeggadoo hojiidhaa dadhabee galee fooxaa shaaworii fudhatee shaaworii galee akkanatti fakkaataa dhagaa sammuun koo waa uuma beektaa akka diraamaa. Mucaan ziidaan dadhabee naannoo hojiidhaa galee shaaworii galee fooxaa shaaworii fudhatee gurra kaatee kana as bahu gaasheen himatamee asirra taa'aara. Wayilee birree jedhee gaa wayilee birree dirta balichaan loo bakka. Wallahi kaduma. Ani amma ziidaan amma gara yaada akka darbinu birichi walii gala meeqa itti ranaa deebii nama amantu ka jettu. Ana 270 manatti galche jamaa. 270 riisiitiin qaba kun riisiitii guutumaa. Okkee bamtaan mormaa jiru keessatti waan nama jedhee kee mucaan. Okkee gara qabsootti deebinaa gara qabsoo keetiitti deebinaa ziidaan kan saa galchii fi si waliin qabsootti seennaam. Akkasi. Allah. Tokkummaa. Ziidaan. Koya. Meemuuti qabadhaa tokkummaa ta'uu danda'u himaa. Yaa tokkummaa dhaggeeffadhu. Hojiin kun yoo aasaa qabaate malee hin deemu. Aasaan barbaachisaa dhaggeeffadhu. Hin dubbannaati. Nama wayiitu rabbinaa argaa tokkee waan na mudataa oolu waan marrumaan dhaqutaa oolu hin beektu ati. Nama wayiitu qabamee asirra taa'aa jira. Namni kabaju wayiiti. Namni wayii diraama kuma kulan biraa qaba. Bira kaate amaanaa. Amma dhufee raada walii abichi. Mubeen akka qabi jette mucaan. Jumaan maa inni jedheen raada walii jette. Nanda walii fi tokkee. Nama gastii sanarra jiru addanaa baasii naan jette. Gastii tokko baasii jennaan ilaaleetan abaluudhaan jedheni. Wayyoo jaboo abaluu dandabee amma gaafirrii diraama kuma kulan bira kaadhee jira akkamitti
maal jedheen gaafadhana nyaateera jechuudha jette. Irraa qoyigaa dhaqee gaafadhama. Zidar. Haadha koo dhukkuba birrii koo naa wallaahi tokkuma dhugaatitti baara. Haadha koo dhukkuba birrii koo naa galchi jedhee rakkoo qabu. Haati kee argattee dhukkubattu jedheni. Achuma mucaan dhattee rabbii soraadhu jabaadhu birrii koo naa galchi haadha koo dhukkuba jennaan. Miidiyaa irratti na argitee hattuura seetee dhaqii himadhu jedheen. Orang berkata kalau ekala tadi amma wana kala tadi bar. Namni rodo fe nama mana bera ka basa tergia boleh hirrifa tani gitu kom. Karena ma video basi bari nyata murra namni suni ila namni sitti dalagata mube waytu jira beekta gaari dalagachuun isa sitti allayyaa buusuun isa sitti woma lama bar asitti dhiyaachuun yookaan gaarii dalagatee deema namni yookaan utuun beekinni shikaala ofitti rukutee shikaala keessaa hin baane kiyyoo amaatti of galchee deema kiyyoo amaatti yookaan immoo keerii dalagatee ulaa isii sila jirtu jaraan saaqatee deemaa jechuudha. Atamma tokkee koo viidiyoo baasina jedhe kanaafani kamiin saaqataa fakkamii kiyyootti seenaa walumaan ilaalle isumaaf dhiibna okay rabbii soraadhu garuu yeroo nama fidde akka nama taaseetti namoonni hedduun akka nama haasa'ii malee maslaadhaan wallahi hattuu naati jettu ijoollee jechuudha duddachi tabar namni birrii wal tuqee bare birrii amaanaa nama sofataa qaba yeroo tasii hattuu jettu wallahi ijoollee mana madaabii keessatti kan kuuftuu bahi jirti bar rifatte birrii biraa qabdu kanaafuu suuta waraanee chukooti marfe amma bar warroonni bar kuficha qaama jiraa caala kuficha keessaan baane jireenya isaanii kufantu caala bar viidiyoon amma hojjetamu kun bar amma jarri lubbuun jirutti jala deema bar lamu bar anatu kaasamoo sii galee amma jarri lubbuun jiranutti hattuu jedhaa jala deema bar amma jarri lubbuun jiranutti sana qofa miti jechuudha aara galfiillee hin qaban aara galfiin qaban irra kasaaruuf furmaata kasaarane abdii Huseen gaafa layyaan urkaa seenu maal godhe beektaa nu arrabse dhufe arrabatti gattaa sii galee maal fidduu wantati fidduu hin jiruu emenan ilaalaa inni iyyitaa allayyaa bu'e jechuudha mucaan tokko jirti obboleesso mucaan inni mubee jedhamu biyya kana keessa jiru birrii koona nyaatee ana nama miskiinni meeqa boo'ee miskiinni natti hin boonyaan miskiinni naa boo'ee na eebbise birrii na nyaatee sitti madheennaan dhiisaa rabbitan kennadhe jedhe kan rabbii jabaadha mucaan amma kan itti jiru rabbiif warra imaaraatii keessa nama meeqa dhufee dhiifa mana gaafannaan yoo qabrii keessa galaa jiraata dhiifama godhuun jedhan birriin koo kafalamu malee walumaa galatti dhaddacha guyyaa hadhaa ooleen nama biraatti darbina gatii ta'eef obboleessa keenya Ziidaan rifatuun akkuma jirutti ta'ee obboleessi keenya nama amanuun inni jedhu kuni sababiidhuma birricha kana hayyii nama amanuu jedhee barreeffate natti fakkaata dhaddacha guyyaa hadhaa mana tokkummaa ooleen tokkummaaf hordoftoota isaa bakka bu'ee an obboleessi keenya Ziidaan birrii 270 sana kan sumuliin tokko irraan cinne guyyaa hadhaa beellama itti kennee obboleessa keenya nama amanuun isa jedhamu kanaaf akka deebisu murtaa'eera. Dabalataan obboleessi keenya Ziidaan himata nama sanatti banuudhaaf sa'atii barbaadde dhuftee himata banuu dandeessa sii qabna jechuudha. Waliigallee haqni jiru akkana. Mube asirratti yaada xiqqoo. Jedhi yaada kennachuun danda'ama. Eenyuun inni abbaa himataadhaan ni yaada jedhaa Nuti kun kan nurraa barbaade kanaa ol nuti kun nurraa qabu yaada siyaa qabu balaa geetii yuunas ta'a maal jettee obboleessa keenya Ziidaan murteessitti murtaa'eera ammas innan jedhuuni har'a boornaan jedha malee tokko inni murtee naa deebisaa hin jiru samardiin gurbaan immoo murtee kan murteesse dhaggeeffadhu dhaddacha guyyaa hadhaa ooleen murtee kan murteesse si akkamitti murteessite yoo kaatee ati biyya jiraattee tokkummaa sina mana nama naa barbaadi jettee yookiin waan hojjedhuttee tokkummaatti birrii kennite tokkummaan immoo gatii amanuuf anatti yoo kenne yoo an nyaadde itti gaafatamaan tokkummaadha jettee kaatee afaan keetii. Sirriidha nama. Si itti gaafatamaan kanaafuu beellama nuu kenni. Mucaa sabiyyii mucaa bareedduu ol guddataa jirtu hattuu siin jechuun barbaannu beellama nuu kenni.
Zidaan. Amma murtii Zidaan sarkaa dhugaa tokko fudhatu sitti malee himnu. laan koroostiraashinii keessa noola wallaahi laazim kun rabbina argan. Maasii goona na garaana nyaachuun ni hidhate. Jechuun isa gaafadheen isa ni murtii naa kennu murtii kenna malee murtii godhinu chuun. Isa gaafadhee maaliif jetta Zidaan qo'ee maal sheete amma ergii fi Bakka keessaa beera ani dhimmicha keessaa beera jiidheefoo sin jaalladha si kabaja walis beellaa an keessaa beera tokkummaa fixadha kana beeku. mubeen dattee qo'ee mubeen deemi qo'ee qo'ee deemi finnee kaali deemta. Abii dubbadhush.